aartii Oromoo keessattuu gama muuziqaatiin Oromoo fuuldura ka deemaa ture artistoota baha Oromiyaati. Asaanaa garuu artistoonni baha Oromiyaa keessa aartiin bahuutti hin jiru. Milkaa'inni mul'ataa hin jiru. Why is it? This need to be carefully studied. In the 80s, in the 90s, particularly in the 70s, 80s keessa Albirraa Foboo Dallee dhuftee Adama Haruunfaa, Almaas Tafarraa faa, Haaluu Daawwee faa, Adama Haruunfaa, Kadir Sayid faa. These were the icons. Qabsoo Oromoo dammaqsuu qofa osoo hin ta'in walitti hidhanii deemuu irratti aartiin kun cima ture baha Oromiyaatti. Amma garuu there is no much success. Kanaaf hawaasni keenya dargaggeessi keenyas aartiin jalaa dhufus laagii nama duubatti hafe kun maalirraa ka jiru carefully akka ilaalan dhaamsa dabarsuun barbaada. Gama biraatiin ammas baha Oromiyaa irratti gaafa fuulleffanne rakkoo diinagdee baha irratti dhufu carefully ilaaluun barbaachisaadha. Dhiphina lafaa hedduu jira, overpopulation jira. By the way, godinoonni Harargee lamaan probably number 1 yoo ta'uu baatan number 2 the most populated area Oromiyaa keessatti. Ummata gara miliyoona 10tu jiraata Harargee keessa beeke. It's really large. Ummata hedduu guddaatu jiraata naannoo kana keessa. Lafti immoo gahaa miti. Hongeen babal'inni gammoojjummaa hedduu bal'atee jira jechuudha. Kanaaf haala kanaan dachiin Harargee dachiin baha Oromiyaa ummata kana baadhattee deemuu hin dandeessu. Akka amma duraatti bakka sanii kaasanii gara Wallaggaatti gara Baalee geessuunis gahaa miti. So the economy has to be diversified. Economy diversify godhuun hedduu barbaachisaadha. Maal gochuudhaan? Tokko resource amma jiru. Fakkeenyaaf Jimaan naannoo sanitti keessattuu waggoota lamaan dabre kanatti bu'aa guddaadha buusaa jira. Amma dalbii challenge geopolitikii jijjiiramaa jiruuni. Haa ta'uti garuu tokkoffaa Jimaa sanarraa uummanni galii isaan malu akka argatu godhu. Lammaffaa galiin achirraa argamu achumas recycle akka godhamu osoo hin ta'in gara diinagdee biraa irratti manufacturing sector irratti akka invest godhamu godhuun hedduu barbaachisaadha. Keessattuu naannoon Dirree Dhawaatii fi Harar jiru kun manufacturingidhaaf hedduu barbaachisaadha. Maaliif amma wanti Itoophiyaan oomishtu hedduun isaa naannoo Finfinnee kanatti oomishama. 700 km from the port. Dirree Dhawaa yoo fudhatte garuu 250-300 km from the port. Manufacturing hub ta'uu danda'a jechuudha naannoon Dirree Dhawaa kun. Bishaan lafa jalaa guddaadha qaba. Kanarratti bal'inaan dalaguudhaan manufacturing naannoo sanitti bal'atee humna hojjetu. Ummata naannoo sanii akka absorb godhu yoo kan goone taate rakkoon diinagdee guddaatu dhufuutti jira. Hawaasni keenya biyya alaa jirtanilleen qabsoo siyaasaatiin cinatti qabsoo diinagdee irratti hirmaachuun barbaachisaadha. Ikonomii naannoo sanii transform gochuun barbaachisaadha. Maaliif kaleessas abboonni keenya waggaa sochii afran qoloo keessatti hirmaatan roorroo cunqursaa aadaa fi eenyummaa jalaa bahanii qabeenya fi irratti abbaa ta'anii qabeenya fi misoomsanii hiyyummaa keessaa bahudha jechuudha. Uummanni naannoo sanii sun hiyyummaa keessaa akka bahu yoo ka barbaadu taane ikonomii naannoo sanii diversify gochuun barbaachisaadha. Ikonomii guddisuudhaaf nageenyi barbaachisaadha. I'm really impressed uummanni Harargee waan dalage waggoota lamaan sadan dabre kana keessatti. Yoo yaadattan 2014 irraa kaasee hanga 2018tti there was a devastating civil war daangaa Somaalee irratti. Sanis ummata naannoo Harariitti illee konfliktii ture, Dirree Dhawaa keessatti illee walitti bu'iinsaa ture. Ulamaa Harargeetiif galata guddaan galchuu barbaada. Ulamaan Harargee jiran galata guddaa qaban. Shaadamtuu laatiin hangafee ummata Somaaleef Oromoodhaa qabaleedhaan walitti araarsan jechuudha. Yeroo har'aatitti dabree waan xiqqoo jiraata taate malee ummanni Somaaleef Oromoo lola kalee isaa sanbira dabree waliif fayyee akka durdaran waliin daldalataa jira jechuudha. Kanaaf ulamaalee sarara nuufaa bulchu isinis ulamaa san bira dhaabadhaatii gargaaraa isaantu ummataan biyya saniin deemuu jira jechuudha. Osoo akka warra siyaasaati taate biitii badde ulamaan achi jiran sun garuu hojii bareedaa hojii ajaa'ibaatu hojjetaa jirani. Nutis hoggaa kanarraa mayine hoggaa xiqqoo jennee dhufaniiti ayatul kursillee taatu xiqqoo nu qaqqaaranii deeman jechuudha. Ummatichi maana. Kanaaf hojii gaariidha. Isinis warri as jirtan keessattuu hawaasa naannoo san jiru. Ummata keenya baha Oromiyaa jiru fi olloota isaa isa keessa jiranis ummata Harariitis ummata Somaalee wajjinis ummatoota biraa naannoo san jiran wajjinis nageenyaan akka jiraatu irratti dalaguun barbaachisaadha. Maaliif kana jaa? Wal ajjeesuun maal haa dhaabatu qofaa fi kan kana jechaa jiru. Ikonomiin hawaasa sanii interdependentidha. Hedduu walirratti hirkata. Kanaaf rakkoo diinagdee san jalaa hamma tokko bahuudhaaf daldalli manufacturing akka cimoo ka barbaadu taate hariiroon hawaasa kana jidduu jiru hedduu akka cimu irratti dalaguun hedduu barbaachisaadhaan jaa. Waliigalatti gaa waggaa kurnan kana keessa turre waggaa kurnan dabru kanallee yoo arriin tun fuuteen hundeemuu baatte kana daran waa dalaynee ummata keenya kaba Oromiyaatis kalita Oromiyaatis jiddu galeessaas kibba Oromiyaa jirus kana caalaa daran walitti hiinee Oromiyaa fi Oromummaan hedduu cimte sabab sablammoota nu keessa jiranii fi ollaa keenya keessa jiran wajjin biyya wal ajjeesuudhaan wal miidhuudhaan waliidhuudhaan wal dhiituudhaan beekamtu osoo hin ta'in ummata wal kabajuudhaan waliin dalaguudhaan waliin guddatuudhaan wal faarsuu fi ifis walis faarsuu waliinis boonu akka ta'u irratti dalaynaa. Isinis gaa bira dhaabadhaa gara hundaan waggaa kurnan irraati wal agarsiisuun jaa hedduu galatooma nagaan naa jiraadha.
obboleessa keenya Juhaar Mahammaddiin hedduu galatoomii jecha hayyoonni keenya hedduu tunu keessatti argamanii waniin dhiifama gaafachuu barbaadu Juhaar waan jarjara xiqqoo qabuuf isin dura oofnee kanaafuu nuuf kolchaa isin jenna